Gandummaa waliin falamuu kan nu ibaadaa godhanne utuu qalbiin gallaalle dubbii keessatti hubanne fikiraa gooneetiin tallee silaa yaadne yaadanne eenyunuu biyya duniyaa kanatti osoo hin argamne biyyaaf sanyiirraa dhalatu nam tokkollee hin filanne makluuqni kun bakka ofii barbaadeetti hin argamne rabbiin waanuu min daganne mirgatti hin qabdu hin saanne. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Bakka tiralachuu fedhu filachuu mirgan qabu waan qoodee uumeef hime ilaahin hikmaa qabu litaarafuu jedha kan namuu beekuu qabu rabbiin biratti caalaan kan sodaa isaa qabu namni islaamummaa qabu qabakka tahuu qabu rakkoon siinii yoo walla buuse furmaata isaaf kenna diiniin. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Sababni wal qoqqooduu diinii fahamuu dhabne yookaan feffeeteedhaan of dhaga'uu mudanne rabbiin gandaa fi gosaan nama waliin jaalchifne indallaahi atqaakum waan jaalaniin hubanne yoo diineef maslahaa yaanne addaan nu baase quraanne. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Biyya gallee nolle dayne maalummaa jenna rabbiini. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Diinii tokkummaa qabanne faffacaane jiraannaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Wahdaa dhabuun kun salphina rakkina biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Qaawwa argatee balleeffatee shayxaanni insi wal jaanni. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Hikma rabbiin sanyiidhaan qoodee uumeef jaganne wal beeyne tokkomnuuf islaamummaa nu kenne ummata tokko taane diinii miine miidhamne bor maal deebisuu teenya fuula rabbii dhaabbanne akka inni jedhe diifne akka biraa baafanne amanne jedha hojiin karaa maynee babbanne maqaaf amanne keessaan jaahiliyyaa qabanne of dudduuba tarkaanfanne duratti deemuun afnaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Rabbiin kulli waan uumeef dur qadarii murteesse kan gosaaf ganda adda addaa keessaan nu argamsiise hundaaf kennee kokkoodee afaan fedhe asobsiise kan bifa gurraachomse abbaa fedhe addeesse gama gamana kaa'ee dhiyeesse kan fageesse imaanii qofa tokkoomse walitti hidhe islaamummaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Durisa duwwiin diinii takkumaa yoom gatteesse ulamoonni rabbee door nama baay'ee barreesse. Galanni kan rabbiiti hange taate nu geesse sherrii jarri dur keesse ummata addaan fageesse dhukkubni kun nu seenuu taarikatu dhageesse qawmee tokko addaan baafte gamaa gamana keesse daangaa jidduu jaraa keesse tabbaa dhiibuudhaaf laggeeni. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Zabanni isaa dheerannaan dhaloon namaa walleeyse akeekasii ganamaa kaayyoo sii galmaan geesse gosaaf naannoo wal qoodu.